kottaa unlimited internet package kan jedhu tokko tola fudhadhaa. Viidiyoo kana kan hin poostisanii godhuu fi akkasiin share, follow, comment yookiin immoo subscribe YouTube kiyya kanaaf gootan qofaaf osoo hin taane yoo xiqqaate ji'a kana istiraatiijiin itti fayyadame hunda fayyadamtuudhaani qarshii hojjechuun at least yoo xiqqaate paakeejii unlimited ji'a tokko akkasiin bitattanii ji'a dhufutti sirriitti cimsitanii hojjechuu akka dandeessaniif sin jajjabeessuudha. Hojiin kun hojii sin amma hojjetaa jirtan kan sin dhorku miti, akkasuma qarshii invest akkasiin gootan kan sin godhu miti, iskilii biraa hin gaafatu, akkasuma sadarkaa barnootaa waan sin gaafatu, experience waan sin gaafatu hin qabu. Kana yoo isiniin jedhu hojii kana dhuftanii waan applicationii isaa buustaniif or something waan salphaa waan gootaniif qarshii argattu jechuu danda'u kiyya miti. Hojii kana irratti qarshii bareedaa hojjechuudhaaf tokkoffaa patient ta'uu danda'u qabdu, nama hobsa qabu ta'uu danda'u qabdu, consistency otoo walirraa hin kutiin itti fufee nama hojjetu ta'uu danda'u qabdu, inni kan biraa disciplined ta'uu qabdu. Isaan kana ta'uu dandeessanitu taanaan qarshii baay'ee bareedaa hojjechuu dandeessan. Hojiilee online irratti karaa salphaadhaan otoo qarshii investing godhin akkasuma beekumsa guddaa osoo isin hin gaafatin kan isin hojjechuu dandeessan hedduu isin qabadhee dhufaa waan hin jiruuf YouTube kiyya subscribe gochuun akkasuma TikTok kiyya follow gochuun jajjabeessaa. Amma otoo saatii kamiyyuu hin gubin gara har'aa hojii isin agarsiisutti yaa darbinu kottaa. Duraan dursitanii telegiraamii keessan irra deemuudhaan sarchi baarii isaarratti akka kanatti biyyoon dubirri jettanii barreessitu. Kanaalii kana argattu. Piin isa ta'e al tokko tuqxu sana booddee liinkii kana argattu. Liinkii sana al tokko tuqxu. Liinkicha argattuqxanii booddee akka kanatti isinii fida. Maqaa keessan guutuu barreessitu. Informationii keessan isa sirrii gashuu qabdu. Biyya keessan bakka amma jirtan filattu jechuudha. Isa erga guuttanii booddee herreega bakkee kana jirtu guuttu jechuudha. Baay'ee salphaadha. Mana bira kan jiru 15dha. 15 guuttadha jechuudha. Sin garuu kan sin bira dhufe isa san guuttanii san booddee term service kana kilik gootanii sign up jettu jechuudha. Sign up erga jennee booddee fuula kana isinii fida. OTP2 kan jettu filattu. OTP2 kan jettu erga filattanii booddee gara telegiraamii keessaniitti isin deebisa. Gara telegiraamii keessanii deemtanii bootii irratti meeseejiin kun sin seentii ishee san fiddanii telegram bot chat ID kan jettu kana irratti guuttu jechuudha. Ishee erga guuttanii booddee guuti isiniin jedha reegittii guuttanii submit jettu jechuudha. Murtanii jechuudha. Gara Play Store keessanii deemtaniitu BitToken kan jedhu search gootu jechuudha. BitToken Global Update kan jedhu kana tuqxu jechuudha. BitToken Global kan jettu kana anamma open jedhana bira. Simbira garuu install jetti jechuudha. Ishee install jettu sana tuqxanii install gootu erga isinii xumuree booddee open jettuuni jechuudha. Open erga jettanii booddee akka kanatti banii fuula kana fakkaatu isinii fida. Erga isinii fidee booddee imeelii isaa ittiin galmooftan sana booddee akkuma dura yeroo dura galmooftan gootanii herreegattii kana barreessitu. 7 na bira 13 jechuudha. Login jedhee galaa jechuudha. Erga login jettanii booddee meeseejiin si ergamaadha. OTP sanuu nama filanne kana irratti meeseejiin nuu seenaa jechuudha. Isa eegganna jechuudha. Akka kanatti erga isinii booddee seentu jechuudha. Fuula kana isinitti agarsiisa. Fuula isinitti agarsiisu kana X gootanii keessaa baatu. Amma sirriitti nu hordofaa. Bakka kanatti taaskii maal hojjenna kan jedhuuni isinitti agarsiisa. Taaskiin nun bakka kanatti hojjennu maal akka ta'e isinitti agarsiisa jechuudha. Jala kanaan akkuma agartan profile, team, mine, earn, wallet, logout kan jedhu jira. Earn kan jedhu kana bira dhuftu jechuudha. Akkuma seentaniini garjallee kana paid kan jedhu kun isinitti argamaa miti. Waan hin hojjedhee xumureef na biraa paid jedha, sin bira paid hin jedhu jechuudha. Kanaaf akkuma seentaniin YouTube kana kilik gootu. Kilik gootan erga seentanii booddee barreeffama kana keessa isheen kuni koodii viidiyoo kanaati. So iddoo kana taaskii sana akka laaltan kan sin godhu gara sana kan sin geessu liinkii isinii kaa'a. Isa al tokko tuttu. Isa erga tuttanii booddee gara YouTube sanaa sin geessaa. YouTube sanarra viidiyoo keessan otoo gargarin kutiin haga dhumaatti ilaaltu. Buutiin asirraa
AI'dhaan sin hordofu waan ta'eef sobaan hojjettu taanaan akkaawuntii keessan baan sin jalaa goosisa. Hojii dhugaa ta'edha kan sin hojjettanii isa san akka kanatti hojjettanii erga xumurtanii booddee deebitaniitu verification koodii kana barreeffama ishee kana FWEB3 kan jettu kana achirratti barreessitu jechuudha. Kun kan viidiyoo tokkooti koodiin. Koodiin hundumtuu barreeffama ammattuu keessa jirtu kana hundumti isaa ofirraa kan qabudha. Viidiyoo hundumaa fi isaan fayyadamtu jechuudha. Inni kan biraa bakkee kana ilaalaa. Aarsiidha kun. Aarsii 20 hours left jedha amma na bira. Ishee kana guyyaa guyyaan hojjetama kun. Kan YouTube kana gaafa jalqabaa yoo xumurtan lammaffaa deebi'ee waan isin hin dhumneef isa kana qofaa fayyadamtu. Laalaa. Kanuma al takka kiliikiin godhaa akka kanatti naa banaa jechuudha. So aga dhumaatti isa kana ilaaleen fixaa jechuudha. Ilaalee ergan xumuree booddee konfirmi godheen fudhadhaa jechuudha. So hundumti keessan hojiin sin asirra hojjettan gaafa seentan tokkoffaa liinkii asirra sinii taasisan tuquudhaan viidiyoo ilaaltanii deebitanii sinii kaffalaa jechuudha. Paid jedhala. Complete godhuu danda'uu qabdu. Yeroo viidiyoo isaa ilaaltan immoo fuulli aappii kanaa cufamuu hin qabu. Yoo inni cufame daganaa irra deebisee sin hojjechiisa. Barreeffamni isaa jala jiru suni sirriitti argitaniitu maal akka inni jedhu jechuudha. Peejiin kun fuulli kun cufamuu hin qabu jedha. Fuula kana yoo cufte irra deebitee ilaalta siniin jedha waan ta'eef fuulicha osoo hin cufin viidiyoo keessan ilaaltanii xumurtanii koodii keessan galchitanii xumurtu. Inni kan biraa kun beeksisa kana dhuftanii akka kanatti ilaaltanii erga ilaaltanii xumurtanii booddee sinii fidaa. Amma xumureera X kana tuqeen duubatti deebi'a. Ergan duubatti deebi'ee booddee amma taaskii kana xumureera naa kaffalaa jechuudha. Yeroo tuqxanii kileemii ishee 5,000 fuuldura jirtu osoo hin taane kileem forest 50 ishee jettu kana tuqaa 50 fi ishee kan walitti da'ee isinii kenna waan ta'eef jechuudha. Kiliik goona akka kanatti fudhadhee jechuudha. So taaskii koo jalqabaa xumure amma kan naafe 19 dhaanaan jedha. So isa kanallee itti fufeen hojjetadha jechuudha. Taaskiin lammaffaa isin hojjettan isa kanadha. Inni sadaffaan immoo bakka kana laalaa. Bakkee kana maayin kan jedhu kana keessa deemtanii yoo ilaaltanii kileem kan jedhu jira bakka kana. Isa kana kileem gochuudhaaf hundi keenyayyuu sa'aatii tokko tokkoon dhufnee kileem gochuu dandeenya. Yoo barbaanne boostarii kana fayyadamuu dandeessu. Boostariin kun beeksisa nu ilaalchisanis beeksisoota kana ilaaluudhaan sa'aatiin osoo hin taane sa'a 24 irratti akka nuti fayyadamnu nu godha. Beeksisoota nama isinitti agarsiisan 20 ilaallee gaafa xumurre immoo guyyaa guyyaadhaan kan nuu kennu bakka kana jira jechuudha. Kanaaf yeroo beeksisa sana ilaaltanii xumurtan kolleekti isheen jettu kun bakka kanaa isiniifti ishee kana dhuftanii fudhattu jechuudha. So taaskii 3 isinitti hime jechuudha. Taaskii gosa 3dha bakka kanatti kan hojjettan. Tokkoffaa YouTube ilaaluudhaan, lammaffaa beeksisa ilaaluu, inni sadaffaan immoo poostarii kana fayyadamuudhaan kana gochuu qarshii argachuu dandeessu jechuudha. Inni kan biraa fi baay'ee gaarii kan ta'e bakka kana dhuftanii referrals tiim kan jettu ishee kunoo jala kana tiim jettu kana yeroo tuqxanii liinkii isinii kenna. Referral liinkii keessan kunoo ishee kana jechuudha. Invite friend isiniin jedha. Nama affeeruudhaan argachuu dandeessu. Nama tokko yoo affeerre amma marganna kan jedhu laaluu dandeessu jechuudha. So namni nama 3 yoo affeertan 5,000, nama 5 yoo affeertan 10,000, nama 10 yoo affeertan 25,000, nama 20 yoo affeertan 75,000, nama 50 yoo affeertan 200,000, 100 yoo ta'e 500,000, nama 500 yoo affeertan miliyoona 3 jedhee akkanumatti itti fufaa jechuudha. Hagee affeeruu keessanii nama gaafa affeertan illee dabalataan sinii kenna jechuudha. Isaan kana sirriitti itti fayyadama siniin jechuu barbaada. Laala amma gaafa nama affeertan akka kanatti kileem kan gootanii siniif kenna. Isaan kanatti illee fayyadamuu dandeessu jechuudha. Inni kan biraanii bakka kana namooti affeertan gaafa isaan hojii hojjetanii sinillee akka kanatti argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf kileem jechaa deemtu jechuudha. Kanaaf akka kanatti hojii kana hojjechuu dandeessu. Gaaffii yoo qabaattan hundi keessan
keessaan nu barreessuu dandeessu. Telegram keenya irratti community irratti gaaffii barreeffachuu yaada qabdan gaafachuu dandeessu. YouTube kana subscribe godhaa cimsaa hojjedhaa isiniin jechuu barbaada.